Gaariidha. Alam yaroo jechuudha jeeyyaay. Sa isaan hin laallee jechuudha rakkanuma goona. Basariyyuma goona. Sa isaan hin laallee sa isaan hin laallee yaa'ee. Gaariidha ittiin gaariidha gaariidha yaa'ee. Ila xayrii gara xayriidha laallee jeeyyaay. Jammu xaayirin ka goonu kana yaa'e. Gara bararootaa jennaan, gara shimbirrootaa jennaan, gara allaattotaa jennaani. Seenti jarattiin keenya afaan keenyaan duuba laallee duuba musakharaatiin. Laaffifamtuu haala taateen jennaan, laaffifamtuu haala taateen bararoonni kuneettiin, allaattonni shimbirroonni kun yaa'e. Eessa keessatti jetteen fi jawwi samaa yaa'e. Keenyan samii keessatti jennaan keenyan samii keessatti yaa'e. Keenyan samii keessatti bal'ina gartee dichuu dachiitii fi jidduu samitti jiru kana. Jawwisni jedhanii hawaasnuma jedhanii yaa'e. Keenyan samii keessatti jennaan laaffifamtuu haala taateen jennaan ayyee. Goflaa isaanii dhibtuu haala taateen jennaan ayyee. Hogguu garii ni bararti jennaan ayyee. Hogguu garii ni dhaabbatti jennaan ayyee. Namumma duuba bishaan daakuu fakkaatti yaa'ee. Isaan san kan hin qabne jennaan isaan san kan hin qabne yaa'ee fi qabdii hinna jennaan wa wuquufi hinna yaa'ee. Ayyee. Qabdii isaanii saniin keessatti dhaabbatuu isaaniitiif hogguu gartee goflaa ifitti as qabaniif goflaa bal'isantu jiraa mire. Akkasanii qabdii isaanii keessatti fi dhaabbatuu isaanii keessatti illee isaan san kan hin qabne yaa'ii. Allah malee waa kan isaan hin qabne ittiin takka Allah malee waa isaan hin qabu yaa'ii. Alam yeroo kana jaalanna alam taroo hajuu irra jechuudha. Garaatiin tanumaatu durfamuu deeman mallee tayaattiidhaa tuni yaa'ii. Warri silaa yaa'aa kun Ibn Aamiri fi Hamzaa fi Yaaqoob faadha jedhani. Ibn Wassaabi fi Amashillee dhutuma hojii jiran. Haaya. Inna fi dhaalika maskuurii saniin keessatti yaa'ii. Kami maskuurin jennaan laaffisuu saniin keessatti jennaan ayye musakharaat min jawwi samaa ka jennu kana la'aayaatin mallattoota jechuudha gurguddoo taate tan argamiinsa Allaatii fi tokkichummaa Allaa irratti qajeelchituu taatetu jira yaa'ii. Wahdaaniyyummaa Allaa fi qudraa Allaa irratti qajeelchiti. Eenyuuf dhiiroo? Orma amanuu fi orma Allaatti amanuuf yaa'i. Waan ergooleen isaan dhufte kan dhugoomsu yaa'i. Shari'aawwan Allaa karaa godhe tanarraa yaa'i. Gaari maxuufun alaa qablahu ja'a. Akkasani waazal mazkuuru min jumlati ahwaalil insaani kunilleen haalawwan ilma namarraa kunis. ومن تاديد جechuu ni'ima Allaahi alayhi qananiwwan Allaa tan ilma Aadam irratti taate jenneeti laallama isii tana isaa. Wallaahu Allaaha isiniifi godhe duuba min buyuutikum jennaan manneen keessan irraa isiniifi godhe yaa'ee. Bakka teessan isinii godhe ittiin isa kana isinii godhe bakka teessan isinii godhe yaa'ii. Akkasanii sakanni kun masdar Yusuf bil waahid wal jam'u ja'a. Maskuuna jechuu keessatti bakka teessanii isinii godhe bakka keessa taa'amu yaa'ii. Hojiidha hogguu garii lakkiftanii yaa'ii. Kunis ni'imaa takka rahaa takka yaa'ii. وجعل لكم Ayyee. Ayyee. Osoo fedhe akkana godhu silaan saakinuma isin godha yaa'i. Waja'ala lakum jennaani Allah subhaanahu wa ta'ala isiniif godhe. من جلود الأنعام Ayyee gowwowwan anaamarraa ittiin gowwowwan anaama saddeettan sanirraa isiniif godhe yaa'ii. Kadhawwan anaamarraa isiniif godhe maal isinii godhe duuba. بيوتا Manneen isinii godhe manneen isinii godhe yaa'i. Jira sharaan jennaan akka sharatti gaa'ii. Daasaan akkasii jira jeeyyaa'ii. تستخفونها. وإلتي للإقامة الطويلة جاء إقامة طويلة تتاتو يا تستخفونها. Ayyee, sakanni duraa saniif deema. Tun ammoo manneen baadiyyaati kun amma. Kakadhoofam jechuun sharaa jechuun tasaa jaan kaana manneen warra baadiyyaati ka duraa sakana isaanii ogummaa jubaa zamana dheeraa keessa taa'ayyaayi. Isii tan amma yeroo keessa taa'ayyaayi. Isiniifi godhee duuba qal'awwan jechuun naama 80 irraa buyuutan manneen isinii godhe yaayi. Masawwan adda addaa qiyaama fi qubaa baka godhattan yaayi. تستخفونها. Ayyee, kafiifitti lakkooytan jennaan isiyya. Kafiifitti isiisan kan lakkooytan yaayi. Yawma dha'nikum. يوم ظعنكم. Guyyaa godaannaa keessanii keessatti fi jennaani guyyaa godaannaa keessanii keessatti jetteeni kafiifitti kan lakkooytan jennaani kafiifitti kan lakkooytan duuba yaayi guyyaa godaannaa keessanii keessatti. Aya, maal dasaa buqqaafatanii yaanii mire. ويوم إقامتكم guyyaa ammallee qubsuma keessanii keessatti yaayi bakka takka hogguu qubattan duuba hogguma sanii gadi buufattanii duuba yaayi wawaxaratanii mire akkasanii dubbiin jeeyyaayi. ومن أصوافها. Hayyee, rifeensawwan hoolarraa jetteeni rifeensawwan hoolarraa jetteeni anaa umarratti deebi anaama kana keessa ga kuni duuba soofii ka jedhamu kuni yaayi kagartee hoolatii mire rifeensawwan anaamaa ka hoolarraa duuba. وأوبارها. Ammallee jamu wabareen jechuu kun jamu soofini ammallee rifeensawwan jechuu anaamaa kan gaalarraas duuba yaayi. وأشعارها. Jamu shaariin jenneen yaayi rifeensawwan isirraa jennaani karee baana itteeni kalloonii baana itteeni kan kaasitti naqee anaama keessa akkasanii sanirraa isin godhattan duuba maal godhattan? أثاثا. أثاثا jechuun meeshaa manaati godhattan, meeshaa manaati godhattan, meeshaa manaati godhattan yaayi, meeshaa manaati godhattan, meeshaa manaati godhattan yaayi. متاع jechuun ما يتمتع به من أنواع الدنيا innaa meeshaa manaati godhattan ka isin ittiin qananiitan yaayi. Aaya, gaariidha. Aayaadha, meeshaan manaa kun kan uffatamuu fi kan waa itti godhatan faajii waayyumaa seenaga. Akkasitti meeshaa manaatti godhatan yaayi ومتاعا. ومتاعا. Ammas kananiidha godhatan duuba kananiidha godhatan من عطف العام على الخاص jedhan kana. من عطف الخاص على العام jayaayi متاع kana kananiidha godhatan ammas yaayi. إلى حين. Waan ittiin babbareedanii waan itti waan afatafa. إلى حين. إلى حين jennaan amma gartanii gaariidha ittiin dhumiinsatti ittiin hanga dhumtanitti yaayi. إلى الفناء jechuu الموت rajaan kana hamma dhumtanitti yaayi. Akkasan goona dubbiin yaayi, akkasan goona hamma gartanii aayya isiin sun dhumtuttis yoon inni nima jenna. Isiin sun hamma dhumtutti takkaa'uu isin hamma dhumtanitti yaayi. Hanga addunyaa irra jirtanitti fayyadamtan yaayi. Qiyaamaa godhuu sun ta'initti akkanaa goonetti dabarra yaayi. والله. والله الله. جعل لكم. Isiniifi godhee. مما خلق. مما خلق jennaan waan uumirraa isinii godhee. ظلالا. جمع ظل jennaan gaaddisawwan isinii godheettiin waan duuba uumirraa gaaddisawwan isinii godhe duuba waan inni isinii kun jechuudha ittiin gaaddisa fattan yaa'ee gaaddisa godhatanii yaa'ee. وجعل لكم. وجعل لكم ammas isinii fi godhe duuba. من. الجبال Gaarrotirraa isiniifi godhe duuba yaa'ee. أكنانا. Jammo kennin ka jedhan sani duuba ayyee godawwan isinii godhe duuba gaarrotirraa godawwan isinii godhe yaa'ee. Gaan waan keessatti rooba fi waan adda addaa irraa sattaraman gaa. Jarri karaa yaa'u sunuu gaafa sani mabiitaatu isaan goda naqe moo maal jenna. Takkaa'uu rooba jenneeti jirra, riwaa garitti yaa'e waa lachuutu jennee jirra. Ayyee aknaanaan jechuudha gaa godowwan duuba wantoota roobarraa ittiin sattaratan yaa'ee. وجعل لكم Allah subhaanahu wa ta'ala isiniif godhe duuba. سرابيل تقيكم الحر. Saraabiiluma jiyaa'ee. سرابيل. Jammu sirbaalin jechuudha qamisootiidha isinii godhe duuba qamisootiidha isinii godhe yaa'i gariin isaa suufarraa rifeensa hoolarraa garii qotinirraa garii kattaanirraa garii gayrirraa haaya. تقيكم Isin sun ka isin tissitu duuba. الحر. Warraa ka isin tissitu, warraa ka isin tissitu yaa'i akkasani dararraa gartee waa ka isin irraa deebiftu yaa'i gaa min baabil iktifaa jedhaniiti faallaa lamaan dubbatuudhaan tokko keessaa dubbatuudhaan kaan irraa if ga'e jedhani. Faallaan dhoowwaa maali? Qabbana akkasii mallee wal barda qabbanarrallee ta'e isin tissitu oguu qabbanaa isiniif oowwiti duuba oggaa oowwaa isiniif qabbanoyti yaa'ii ati takkaa gartee waan akkanaa akkasani duuba jee yaa'ii. وسرابيل. Ammallee qamisootiidha isinii godhe duuba. تقيكم Isin sun ka isin tissitu duuba. بأسكم. Harbii keessan irraa ka isin tissitu yaa'ii duruu ka jennu dirrawwan ka jennu sani joosha jawaashinaa kan jedhan sani jeeyyaay jawaashina sibiiluma ta'eetuma hanga gartee jilbaati jedhan inni akka duuba jechuudha jilbatti dhaabbata kun ammoo gaduma bu'a jeeyyaay yoo isin darbatanillee duuba isin argatuu hin danda'an jechuudha jeeyyaay sibiiluma san guf gootee deebiti akkasan yaa'ee. كذلك. Kadhalika jechuudha jeeyyaay kama hadhihi lashiyaa'i jeeyyaay akkuma sheewwan tanatti duuba yaa'e arra maqaamarraa kadeemu warri fuulduratti deebi'uu hin dandeenye gaa kaada yoo deebi'es nima danda'allee jedhan kadhalika mislu dhalika lashiyaa'i akkuma sheewwan saniiti jennaan takkaa'uu misla dhalika litmaami jennaan oguu fuulduratti deebise gayuti murra masdaratti akkuma guutuu sanitti akkuma sheewwan sanitti hayyee. يتم. Yutimmu Allah guuta yaa'ee. نعمته. Qananawwan isaa guuta jettaani hedduudhaan siyaasa qananii isaan jettu gaa'ee. عليكم. Isin irratti guuta duuba qananawwan isaa isin irratti guuta. لعلكم تسلمون. La'allakum tuslimuuna ittiin fideekam yaa'e addunyaa fi akhiraa keessa qananii isaa isin irratti guuta qananii ammallee diinatii fi kadiinii fi kadduniyallee jechuudha la'allakum tuslimuuna. لعلكم تسلمون. Tatimu ni'matahu hajuu jira jedhani umeyddi fa ibnu maysin ummatoota gadii dhaga ayyee yutimmu kan jedhu allaha guuta yaa'e fa'illi allah ta'in isa kana la'allakum jechuudha jeeyyaa'e taslamuuna kan jedhu qaraati ibn abbaas ha ikrimaati jedhani sun immoo qaraatii da'iifaadha jennee laalla yaa'e shazzaadhaan taqabballu kanuma taqabballa tuslimuunaa kana la'allakum tuslimuuna jechuudha akka isin qaalii allah jala butamtaniif yaa'e waan kana wanni isinii ta'eef akka islaamu ittaniif jaaba hanjamaa gootaniis akka duuba jechuudha gadi lallaaltanii nimawwan isaa kanaan keessatti islaaminaa tana argamsiiftaniif yaa'e akkasani duuba. تولوا. فإن تولوا jennaan ayyee yeroo maali goona jennaani haayya hojjamino taa'u tatawalloon godhu gaadha. Akkanumatti hin dhiisa maaduma godha. Fa'in tawalloo garagalan duuba. فإنما عليك. Maqaaman beekta gaayidoo yoon tawalloo yoo jarattiin garagalan. فإنما عليك البلاغ المبين. إنما عليك البلاغ المبين. Balaagni manaa tabliiqati duuba barka sirratti jiru duuba geessuu zaahiraa qofaatu sirra jira yaayii. Birumaan ga'itaa nanumaatu gaafataa yaayii. يعرفون. Jarattiin ni beekanii. نعمة الله. Yogguu garii kana godhatatti masuutaa godha. Ni beekan jarattiin ni beekanii. Ni'mata Allaahi jechuun qananawwan Allah numa beekayya. Qananawwan Allah ni beekan jennaani qananawwan Allah ni beekan. Qananawwan Allah kan Allah isaan irratti qananiiseettiin numa beekayyaaye. Suniif dhiiroomii maaluma faadha. Nabi Muhammad illeen qananiidha duuba. Islaaminalleen duuba. Wantoonni dudubbatamaa suuratiin suuraa ni'imaa himtuu mire. Hedduu dabarsitee kun cuftinuu isuma yaa'ii. ثم ينكرونها. Eeganaa duuba isiidha inkaaran jennaan eeganaa isiidha inkaaran aqararaniituma. Eeganaa isii inkaaran duuba yaa'ii. Eeganaa isii inkaaran duuba yaa'ii. وأكثرهم. Hoggutam inkaaran silaan. Hogguu gartee rakaati inkaartise jedhatan. Hogguu bal'ootee hedduu inkaartisiyyaay. Hogguu hacuucamte duuba ikhlaasa ikhlaasa numa jedhayyaay. Ikhlaasa malee dubbiin hin taatu numa jedhayyaay. Haya. وأكثرهم. Akkasani duuba ammaan tana wanni tuni magantaa asnaama teenyatiin argamte maariyyoodhaan argamte jedhan gaay. Waasarum irra hedduun isaanii. كافرون. Kaafirtoota kaafirtootumma jihalitti naqee jam'i godhe istigraaqa godhe irra hedduun isaanii kaafirtootuma yaay. Warreen nimawwan Allah inkaaru jetteen warreenuma Allaatti kabre yaayee. Haaya aksarii kanarraa maaltu fedhama jedhan kullumaa fedhama jedhani takka aksarii kanarraa maaltu fedhame jedhan uqalaa isaanitu fedhame jedhani hayyee mallee gurguddaa isaanitu fedhame warra duuba aqlii hin qabneef ijoollota osoo hin ta'in duuba meekanumatti sesseenetuma baana kan biraatiin ifirraa addaan eegaa jirra akka ol saddeettu goona gaayee haa. ويوم نبعث. وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين. ويوم نبعث. قراتين تسلمون ثم نبدي دمتناني شرب هو شب ما كيس جراو جاني إنما منكر جتشو دندن يسيسني ها ويوم نبعثهم. ويوم نبعث. واذكر mee dubbannu jetteen hayyee guyyaadha nuti kaafnu jetteen guyyaadha nuti kaafnu mee dubbadhu duuba. من كل أمة. Cufa ummatarraa kan nuti kaafnu duuba. شهيدا. Ragaa kan kaafnu ragaa kan kaafnu hayyee gaari ragaa kan kaafnu ragaa kan kaafnu hayyee لما بين سبحانه من حال هؤلاء أنهم عرفوا نعمة الله ثم أنكروا إيقما جي وأن أكثرهم كافرون إيقا جي أتبعوا بأصناف وعيد يوم القيامة جي guyyaa nuti kaafnu mee dubbadhu cufa ummatarraa ka kaafnu shahiidan ragaa kan kaafnu yaa'ii ragaa kan kaafnu jetteen ragaa kan kaafnu ragaan eenyuu dhiiroma nabiyyi isaaniti jetteen nabiyyi isaaniti yaa'ii ayya kaan imaana ragaa baaf jennaani kaanatti kabraniin inkaarani na kijibsiisanii jedheeti kaafna yaa'ii ويوم نبعث من كل أمة شهيدا وقعوا فيما وقعوا فيه جاني ayyee akkasii argaman waan keessatti argaman keessatti ثم لا يؤذن. ثم لا يؤذن. Eeganaa hayyamni waan godhamu duuba. الذين كفروا. Warreen kabreef jennaan hayyamni waan godhamu yaa'ee warreen kabreef jennaan hayyamni waan godhamu jetteen warreen kabreef hayyamni waan godhamu. Warreen kabree fayyamni waan godhamu yaayi. Warree walaa yuzanu lam fayataziluuna jaamire. Oggoo duuba jechuudha ittuma dhiisan. Akkasanii warreen kabree fayyamni hin godhamu. Maal keessatti hayyamni hin godhamneef duuba. Waziriimatu keessatti yaayi. Maal keessatti hayyamni hin godhamneef duuba. Dubbatuu keessatti duuba yaayi. Maal keessatti hayyamni hin godhamneef duuba. Gama addunyaa deebuu keessatti yaayi. Ka amantarraa beekutti dhaqeetiin sadeen hin seenii bahe. Haaya walaa hum yustactabuun. ولا هم يستعتبون. Hayyee isaan jennaani walaa hum yustactabuun. Isaan duuba hin zigaalaman jennaani hin zigaalaman isaan. Aseenuu wattaa'u tokkiitumaaf naa guuta duuba. Isaan suni hin zigaalaman yaayi. Zigaalamuun dhiiroo maali? Zigaalli isaan irraa jennaan hin barbaadamu yaayi. Zigaalli isaan irraa hin barbaadamu yaayi. Akkana jechuun zigaalamuu jalaa bahuudhaaf tattaaffiin isaanii kennamu wayi jira. Hin jiru isaan waan zigaalaman yaayi. Jaalaltilleen isaan irraa duuba akka isaan irraa jaalatu garte. Rabbiin gaha. Sunilleen hin barbaadamu yaayi isaan irra. Ammallee duuba gaariidha jennaani. Hayyee. Waa duubaan zigaalaman jechuun gara addunyaa irratti illee deeffaman jechuudha. Sila nu deebisaa jedhaniiti. Aaya gaafatanii mire. Walaa hum yustatabuuna isaan waan zigaalamanii gara addunyaan deeffamanii zigaallee isaan irraa jechuudha. Akka duuba zigaalli isaan irraa ka'uudhaaf yaa'i. Aayaadha. Gaa Rabbiin isaan zigaaluun akka isaan irraa deemsifamu, isaan irra dallanuun akka irraa deemsifamu, isaan irraa hin jaalatamullee ni jenna. Dubbiin as jirti asirraa kana jaaranii dheeraa kana jechuudha jeeyyaa gangalchinee waa irraa fufudhataa jirra malee akkatti ziqjee dhaabbatan gara rabaattaa kaate. Aboo Rabbi jedha. Walaa hum yustatabuuna isaan sun hin zigaalamanii gara addunyaan deeffamanii ammallee hoo jaalaltii isaan irraa jennaan hin barbaadamu yaa'i. Rabbiin akka isaan irraa jaalatuuf jennaani zigaalli Khaaliqaa akka isaan irraa deemuuf jennaani hayyee inni suni ittiin isaan irraan barbaadamu yaa'i. Kasi bala. Maaliif wawwaatanii taruma takka achi nu deebisaa ja'anii maaliif didamte jedhan dubbiin tun maaliif mirga eeganameeniif. Dubbiin kun hikmaa ilaahiyyummaa Khaaliqaatiin wali buutii mire. Kun amma mindaadha amma kennamna jee eegaa mi warri bareecha carraaqqaati. Isaan addunyaan isaan dubbatan maali? Addunyaan duraanuu dachiin dhabamtee samiin dhabamtee mire. Gana haarootti fideeti Rabbi subhaanahu wa ta'ala hukmi isaa kana kaasa. Akkasani. Waloo aaduu mallee la'aduu liman huwa anuu jee. Harki duuba jechuu hanna bari doolu sossohaasanii ammaan tana kana godhatan malee duuba odoolillee deebifne waan ifetti numa deebi'an yeroo gabaabaa keessatti malee. Yeroo gabaabatti dhagamtii bara. Gari ati hogguma nama gorsan kana ja'atu kophee fudhatee hogguu asiin gaqqonne dhiifne jee gurbaan tokko. Hanguma sana akkana godhan abbaa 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 har'aan tana ilmi ilma hima jenna jedhe. Akka waan haarawatti har'a ta biraa gabbuute. وإذا رأى الذين ظلموا. Ayyee namaani galtii ati siin galiin usii birma jedhe. وإذا رأى الذين ظلموا warreen kafran jennaani hogguun fi arganii. العذاب. Azaaba hogguu argan jennaani azaaba hogguu argan yaa duuba jennaani warreen duuba zalamuu jechuun kafaruu jechuma warreen kafran hogguun fi argan azaaba hogguu argan mushriktoonni azaaba hogguu argan kan shirkii isaaniitiif gurummaa isaaniitiin haqa godhatan san azaaba jahannam san hogguu argan. فلا يخفف عنهم. Isaan irraa waan sablifamu duuba azaabni suni waa isaan irraan sablifamu yaayi. ولا هم. Azaabni suni waa isaan irraan sablifamu yaayi. Jiruu mi takfiifne? Isaan irraa waan sablifamu yaayi. Walaa hum yunzaruun. ولا هم ينظرون. Isaanillee waa qaban qabaman jettiin, waa qaban qabaman jettiin, waa boodan aanfaman, qaban qabamanii waa boodan aanfaman. Maaliif jecha? Silaan akka toobataniif jecha. Tooba wa jirtiire achi? Ulaan toobaa ni cufame turee osuma qiyaamen hin ta'inii uy. وإذا رأى الذين أشركوا. رأى الذين أشركوا. Hogguuni fi argan jennaan, warreen sharrasiisan hogguuni fi argan jennaan, shurakaa'ahum. شركاءهم. Nu jammu shariikiyyaay, shariikan isaanii, shurakaa isaanii duuba, macbuudota isaanii kaallaatti isaan sharrasiisan duuba. Hogguu garii akka waan shari'a eena shurakaa'iyya je'e gaafataa mire, akka waan ka isaa ta'e isaanumaatu natti as hirkise jechuuf akkas je'aani eekka kana. Amma immoo haqiiqumattuu shurakaa isaaniti, haa isaanumaatu rabbii keenyatti sharrasiise, inni way shariika qaba hin qabu, dubbiin kakkanaati yaa'i. Macbuudota isaanii hogguuni fi argan, taabottanii fi wantoota adda addaa kan isaan gabbaran duuba. قالوا. Ayyee, duuba maan tana jechuudha jeeyyaay. Man kaana ya'budu kaza, man kaana ya'budu kaza, haaya falyattabi'uu jechuu jiraami hadiisa keessatti. Akkasanii dubbiin takkasiitu qaqayyaay. Aboo, ati maal gabbarta? Sayid abbo, kottu asin deemati. Ati hoo akkaan? Ati hoo akkaan? Ati muka? Ee. Ani ati horiidha? Ee. Dubbiin akkasitti hidhamti. Maleekotaa fi oowliyoota gaa rabbii kana warri yaammate kun hoo? Haaya, maal jedhan? Sumaatu baxraansee akkana godhe malee nuti shariinni siin qabaatuma shari'a qabaatu irraa qulqulluutti jedhanii ni bira akka suuraa Furqaan keessatti. Fayyaa nagaa nu qaqqabatte jaratti maraattuun duuba jedhanti yaa'ii qaaloo. قالوا. Qaaloon jedhan yaa'ii. ربنا. Yaa rabbii keenya yaa'ii. هؤلاء. Isaanan kun yaa'ii. شركاؤنا. Macbuudota keenya duuba, macbuudota keenya yaa'ii. Haaya. الذين. Macbuudonni keenya sunuu, shurakaa keenya sunuu duuba. كنا. Nuti kan taane duuba. ندعو. Hayyee, kagabbarru kan taane duuba. من دونك. Hayyee, duuba maantana kan gabbarru kan taanettiin si achitti handani arbaabanii. Tokko osoo hin ta'in hedduu gabbaranii mire. Min duunika, si asitti, takka quddaama keetitti duuba. Suma biraachi dabarree. Haa, har'inumaa ni qabna jenne, wallaahi maa kunnaa mushrikiina jenne, man dura hogguu dabarsin. Hogguu duraa sanii falmatayyaa hin garri ati hattuun hogguu qaban. Haaya, kama ifaa bilisaan jala deemanii irratti qabsiisanii ka uummanni hoggootti kata kabalu hattu. Hattuu miti, ani wanni manaan fide. Anuu gaafa tokko ni argee hogguu qaraati irraa asirri kana wal qunnamteessa. Hattuu miti. Wallaahi hattuu miti, gandaan fide. Dubbiin takkasiiti wallaahi ta dur inkaaruun sun. Haaya, amma dhaqaniiti faqazzabnaa qulnaa ma nazzala Allah min shay'in mire, dubbii dhaqanii dhugaa himan duuba. Haaya, inni dhugaa himu takkaa'u gurrawwanii fi harkawwanii fi corowwanii fi haaya jennee mire, nakhtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim tashhadu arjuluhum jenneeti. Kaafnaa takkaa'u jijjiirama tanaatu akkasitti jira. Wanti dhugaa baanu orma santu hima. Lakki, isaanumaatu duuba irra deebi'a. Hogguu duraa falmatanii nun baaftuu garraanga. Gamana deebi'anii yoo gammanumattuu baane faa jedhanii. Hayyee, fa'alqoo. فألقوا إليهم. Fa'alqoo jechuudha jeeyyayi. Hayyee. Fa'alqoo ni darban jennaan, shurakaani sun ni darban. إليهم. Warreen isaan gabbaru sanitti, gara warreen isaan gabbaruu sanitti jetteen, shurakaa'una allaziina kunnaa nadu, warra juu jira mira haulaa kana gara isaanitti ni darban jennaan, shurakaani kun ni darban jennaani, taabota ta'innaa waayyuu jennaani, achuma dhaabbattee jetteen shaatiin ni cufti gaayi. القول. Jecha gara isaanii darban duuba, jecha gara isaanii darbanii duuba yaayi, dhiiroo maal jedhanii yaayi? إنكم. Innakum, isin duuba. لكاذبون. Kijiboodha, isin kijiboodha yaayi. Ayyuhal mushrikuuna jedha. Aboo yaa deemi. Samaal moo itti diqaalan ijoolleedha. Haa. Gaari innahum isaan duuba lakaadibuuna ni kijibayya. Mushriktoonni jechuudha ni kijiban duuba. Fayyoomaa nagaa jallatan malee yaayi. Nuti jallaadha jallifne malee yoo jallisuu taate duuba. Jarri kuunu katti nu dura dhaabbatee didan duuba. Hin taatu jedhanii achi dhaabbatan yaayi. Maa akka warra tawhiidaa warra amantaa sanitti hin didirree isaanumaan hogguu dura. Wa alqaw. Dubbiin diiramte jarri itti murteessee mire. Wa alqaw ni darban duuba. Gara Allaatti ni darban duuba. Guyyaa saniin keessatti duuba. Assalama butamiinsa darban butamiinsa darban. Akkana jechuun maal jennee dabarsine. Harka if kennan jenne. Harka if kennanii harka if kennanii akka gootan jechuudha. Isinumaatu beeka malee dubbiin akka malee nu qabde jedhanii yaayi. Rabbumaanuu hayyee dubbiin takkanaati yaayi. وضل عنهم. Inna zaalika bihasabi mawaaqifi ja'a. Hasaba mawaaqifaatiin dubbiin kun argamti. Fa'in qiila jechuudha qad jaa'a inkaaruhum jennaani ka qawlihi ta'aalaa yaayi. Yawma yab'asuhumullaahu hayyee fayahlifuuna lahu jennaani alaayata mujaadila. Wal jawaabu jechuudha. Haayya. Daliilun alaa tafaawutul kuffaari. Kafirtoota kanaatu fi adaabihim keessatti yaa'e. Kamaa yatafaawatul mu'minuuna fi manaazilihim keessatti yaa'u darajaatin fil jannaa keessatti. Gaariidha dubbiin. Akkasanii dubbii akkanaati goota yaa'e. Gara Allaatti ni darbanii guyyaa saniin keessatti butamiinsa darban harka if kennan yaa'e. Maaltu jira duuba? وضل عنهم. Wadalla ni fagaata duuba. Isaan irraa ni fagaata. ما كانوا يفترون. Wanni isaan kan uuman ta'an isaan irraa fagaata yaa'e. Maa kaanuu yaftaruunahu jechuun mawsuuluma goota. A'idaa ni gaddartaa fi wanni isaan kan uuman ta'an Allah shariika qabaasanii duuba. Magantaadhanuu seentii tana duuba. Isaan kana gabbaruuni Rabbitti illaa liqarribuunaa ilallah zulfaa hajaan sun garte. Isaan irraa fanni fagaata yaa'e. Jarrummalleen jaan asuma jiraatu wajjin dirruma tana silaan jiranii mire. Waa walittuun dhidhiyaatan jedhanii bakka sani gaa odoo baanelleedha. Murtiin godhamteellee nima beekti jarri kun duuba. Achittuu dhiyaattu bara. Hanga kana bacha ofirraa xiqqoo itti fiti malee. Allaziina kafaruu. الذين كفروا. Warreen kafran duuba. وصدوا. Wasadduu jechuudha. Hayyee kan namaa dachaasan kan nama dachaasan. Warreen kafran jennaan wasadduu wasadduu naasa ittiin takka wasadduu gayrahum. Hayyee nama ka dachaasan duuba sabiilillaahi. سبيل الله. Ee naasa jeeni. لأنه يكون متعديا ولازما جئ. ولولا في هذه الآيات جئت الأولى جئ. صدقنا لازم متعدية جنة إيساتي دبرفن. سورة نساء آخر الرد ندو جلب ويقاي. هاي وصدوا ندتش عن جنة. الرأس من دتشاسن إلى بريدية. وصدوا ندتشاسن نما ندتشاسن عن سبيل الله. خنم دتشاسن دوبا عن سبيل الله. Karaa Allah irraa kan nama dachaasan jennaan karaa Allah irraa kan nama dachaasan. زدناهم. Karaa haqaa kanarraa karaa islaaminarraa karaa imaanarraa inumaa nama seenu cufaa duuba nama dhorgiti yaayi. Jallinarratti isaan qabdi sunnaa dhiisanii duuba gara bidaati lullifti isaan lullessite isaan oofti yaayi. زدناهم. Hayyee. Zidnaahum nuti isaaniif daballaa. عذابا. Qixaaxa isaanii daballaa. فوق العذاب. Hayyee gubbaa azaabatti jetteen gubbaa azaabatti gubbaa azaabatti gubbaa azaabatti yaa'ee. دنيا ولا توافد الكفار في عذابهم كجوخان. Maaliif hujuma isaaniitiin dabalatanii bara. Hujuma isaaniitiin dabalatan malee waa isaan hin miine yaayi. بما كانوا Maaliif jallinaa fi jallisuu qabdii mire jallataa jallisaa jee bar gurbaan ofirraa nu hidhanii maariyya nu godhanii jeetiin maal itti ol jee bar haaya ammalleedha mirga maariyyoo jedhanii haaya mannu maariyyoodha je'ee gaafa xiqqoo wayyooyte san sagalee baafatee biyyaa ari'amnelleedha haaya jallisaa jallataa jallisaa nurraan kaayin jeen ammallee maal taatu haaya. Jarattiin jechuudha dalaala fi dilaala qabdi yaayi. Tana jechuudha kan gara jallisuunis azaaba dhufaa mira gara jallatuunis hoo azaaba dhufa kanuma malee irra akkanumatti qixaaxa irra dabaleetii miti ba kan isaan haqaa godhatani maaliif bimaa kaanuu yufsiduun بما كانوا يفسدون sababaa isaan tahaniif jecha sababaa ta'uu isaaniitiif jecha baatii sababiyyuma goote masdariyyuma goote sababaa ta'uu isaaniitiif jecha yufsiduuna jechuun kan nama balleessa yaayi ifii badeeti balleesse jedhatti yaayi ifii azaaba akka godhate namallee akka azaaba akka godhatu godhe yaayi haya. يوم نبعثهم Gaariidha ittiin dubbiin takkanaati akkatti dubbii ofirraa laalta yaayi. ويوم نبعثهم آه والجواب أن ذلك بحسب المواقف خدرات ونما مالي في inni inkaaranii fi ni aqararanii ka jiru san inni. Inni kun ammoo kan ziyaadaadha kun. Alaa tawaafil kuffaari tafaawutul kuffaari fi azaabin kama yatafaawatul mu'minuuna fi manaazilihim wa darajaatin fil jannaa jenne. Akkasii duuba jallata jallisaa duuba hoo. ويوم نبعثهم Waskur mee dubbadhu jetteen guyyaa nuti qaamnu jetteen guyyaa nuti qaamnu reefuun tanallee kanumatti hin seeneesa guyyaa nuti qaamnu jetteen mee dubbadhu takkaa guyyaa nuti erginu jetteen guyyaa nuti erginu mee dubbadhu dabali mee ammaan tana yaa fi kulli ummatin كل أمة cufatuutaa keessatti duuba شهيدا ragaa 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 duuba kan erginu takkaa kan kaafnu. عليهم Isaan irratti ragaa duuba isaan irratti ragaa yaayi nabiyyuma isaanii jenne kas jenna hogguu nabiyyi isaanii nabi Nuuh irraa qabanii dura dhaabbatanoo litakuunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasuulu alaykum shahidaa jee akkasii keenya kana dhiyaata duuba yaayi ragaa fidi jarattiin nuttiin jechuu omaanuu nuttiin dhufne jetti rabbiin kun si jaamma qaba. Ani itti dhufeettiin ragaan kiyya ummata Muhammadeettiin nabi Muhammadii wajjin jennaani kaayyoon akkasitti qaamtee ani hin beekeettiin yaa rabbii koo yaa'ee ragaa baatii boo dhuftee qaba. Hayyee nuti ragaa isaan hin taqabballu hogguu san hin jirani nu duuba ummata irraa boodatti isaayyaa torbeesse 70 guutu sanii mire akkasii hogguu jedhayyaa nuti duuba rabbiin keenya ittiin kitaabuma buuse suurattiin takka suurata nuyi ijaanillee jirti ittiin bakka meeqaatamitti dubbate mee caqasaa jetteetitti facaati gamaa gamana mee gamasiin hadiisawwan kaasee ittiin namuutti bubu'a ittiin ni caqasa rasuulillee numa laala ittiin rabbiin keenyallee ni dhagaa ni arga duuba achi boodan sagalee irratti kennisiisa yaa'ee. Dhuga baanaan naatuttiin dhufe waan ta'eef kormiin ga'e kan hogguu waan hin argin cufaatu akkatti rom'a waan ta'eef kun amantichi faayidaa guddaa uummata kiyyaa fiduu argeetiin jira. Ragaan isaanii sadarkaa ol'aanaatti sobaa miti jedheetiin rabbii kiyya ni beeytaa dubbiin hanqanuma narra barbaaddaa mire. Seerumaa fi hanganatu hin malee duraanuu numa beeka gaayyaa. من أنفسهم Lubbawwan isaan irraa ittiin nabiyyuma goone nabiyyootuma isaanii goone haa ta'uu bakka nabiyyii didanitti hoo dubbiin ummata Muhammadii fi nabi Muhammaditti ci deebiti yaa'ii. وجئنا بك Maaliif hujjaa isaan irratti gaa guutuudhaaf jecha udrii akkan himanne udrii isaanii muruudhaaf jecha himi dubbiin kun akkasaan yaa'ii. وجئنا. وجئنا بك. Wajiinaa nuti ni dhufna duuba. بك. Siin duuba ni dhufna jechuu ogguu siin dhufne yaayi. Mee dubbadhu jettiin ogguu siin dhufne yaayi. شهيدا. Ragaa alaati taate yaayi. على هؤلاء. Alaa haa'ulaa'i jettiin kafirtoota ummata keetii kana irratti yaayi. Kuni wayi waan tokko barbaada. Isiitu ummatawwanii ragaa ba'a malee Nabi Muhammadii ragaa dhiyeeffatu namni jiru jiraare. Odoo ja'anii itti facaatii mee qarni jirti. Baritti facaate sila. Qarniin asaabotaatiin ni jirra jeetuma lafaa kaa barsilaan. Hijiba hijiba. Qaceeli jennee sin dadhabne hogguu san. Gaman as gori jammaa sun sunni sin jenne. Akkanumaa miti Rabbi yaa kana. Dhaaofa. ونزلنا. نزلنا. Gaariidha nuti ni buufneettiin nuti ni buufne yaayi. عليك. Sirratti ni buufne yaa Muhammad duuba. الكتاب. Alirratti naqe duuba yaayi. Kitaaba beekamaa ta'ettiin kitaaba kaamila ta'ettiin sirratti buufne qur'aanticha yaayi. تبيانا. Tibyaanaan jettiin hayyee bayyansaa haala ta'een jennaani bayyansaa haala ta'een tibyaana bayyansaa haala ta'een yaayi. كل شيء. Bayyansaa haala ta'een likulli shay'in cufa waayyuutu jennaani bayyansaa haala ta'een cufa waayyuutu jennaani bayyansaa haala ta'een cufa waayyuutu jennaani bayyansaa haala ta'een. Haa tibyaan taati tanaaf ta mubaalaqaati masdaratti dabalamti gartee akka tilqaa'a fa'a. Tilqaa'a fi tibyaan malee hin jiru jedhani masdarri biraa akkatti dhufe hin jiru jedha mubaalaqaa qaba. Tibyaanan bayyansaa haala ta'een bayyansiinsa honga gayaate bayyansaa haala ta'een akkana taali kulli sheeyyaay cufa waayyuutu jennaan bayyansaa honga gaate haala ta'een cufa waayyuutu min umuuri diini jennaan akkasi yaayee. قلت أنين إنجرتين بالنص في بعضها غريسي غيزة نسي خجان سنيرة أديسة مهمة ياي وإحالة جنان على السنة ياي غريسي غيزة أنتين أديس رت حوالا غرياي دبين جتشودا والحس وحسن على الإجماع والقياس والاتياد جئت بوتتي كشاف مروى بخامة فرقتشياي dubbii akumatti danqee fidee. وهدى. Gaari inni qiyaasatis karaa akkasi inni ijmaa kan kophaa inuman jiru jedhani amantuma kana irratti walii galan jedhe. Akkasanii dubbiin kakkasii diddaan baasuu kan hin dandeenye bakkaata yaayi. Haayi amma haalan godhi amma meen hin jijjiira. Wanni sirratti buufneef tibyaanan gargar baasuudhaaf jecha likulli shay'in cufa wahayyuu honga gahee gargar baasuudhaaf jecha sirratti buufne qur'aanillee waan ifiimaa gargar baasuu qabaa mire. Wanta inni gargar baafne وما فرطنا في الكتاب من شيء wanni inni gargar hin baasin jetteeni ayyee وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس jetteeni أطيعوا الله وأطيعوا الرسول jetteeni استجيبوا لله وللرسول jetteeni ayyee asuma nawaawino ragaa quraanaa meeqa fidesa hadiisni amantaa ta'uudhaaf hin baana 14 jenne akkasani duuba jeeyyaay mutasaraa jedheetumarraa dhaabbate yaayee dubbii kaasa wahudan. هدى. Wahudan qaceelchaa ta'een jennaan qaceelchaa ta'e yaay takkaa'oo qaceelchuudhaaf jecha sirra buufne yaay akkas. ورحمة. يهدي للتي أقوم جاء akkasani wahudan jechuudha qaceelchaa ta'een takkaa'oo qaceelchuudhaaf jecha inni أوتيت القرآن ومثله معه jette ijoollee akkasani hadiisa sahihaa hanga mutasarratanii diigootti yaa jira warahmatan ammallee rahmataaf jecha malee jennaan takka rahmata haalateen quraanticha kun yaa'ee. وبشرى. Gammachiisuudhaaf jecha jennaan takka gammachiisa haalateen quraantichi yaa'ee. المسلمين. للمسلمين مسلم توتا gammachiisa haalateen yaa'ee. Muslimtoota gammachiisaa latayyaay dubbiin takkanaati akeekkadhu jeeyyaay. Silaan cufaa unuma gammachiisa, cufumaafu hudaadha, cufumaafu rahmata, cufumaafu tibyaanaa mire. Haaya, kana duuba qayyaduun, kanaan qayyaduun maal jedhaniin? Kanaan kassasuu ijoolleen jettullee numa ja'a, isa bakka tanatti numa ja'a. Akkasani arfii jarrii tanan baanayaay. Ayyee, isaantutti fayyadamaa taanani akka waan isaanuma bichaadha ta'e tokko godhe jechuudha. Akka akkana yaa'ee. إن الله لما ذكر سبحانه وتعالى أن في القرآن تبيان كل شيء يقوم إبسه، ذكر عقبه آية جامعة لأصول التكليف جان كلها. تصديقا لذلك، سنقوم سورة جتشا أكا وهيو إبساتي قرآن، أكا وهيو بيان ساتي أججا تويدت أججا والكتمة أججا. والإحسان. والإحسان ملي إحسانة أججتين، والإحسان ياي إحسانة أججتين، toltuu dalagutti ajaja, toltuu dalagutti ajaja. Adlii dura waajiba yoo goone, isaanii booda nadbii goona. Adlii dura walqixxummaa yoo goone, isaanii irrumaan itti dabalta. Ayyee, toltuu dalagutti ajaja yaayi. Mee tafsiira rasuulaa seena.